Summa jalachun rufa boharsiti Summa jalachun rufa boharsiti Odo arkahin kufne ya dafsi lakifti Summa jalachun rufa boharsiti Summa jalachun rufa boharsiti Odo arkahin kufne ya dafsi lakifti Torbaaniitiif akkam jirtan kan arraatiif akka booltan kabajamtoota daawwattoota televezyiinii Hararii kan daawwachaa jirtan sagantaa keessummaati. Sagantaa teenyatan keessummaa keessatti guyyaanis guyyaa ayyaanaati. Kennaa xiqqoo takka kanaan duraas deemnee daawwannee hanga mana isaanii gaazexeessaa hangafa raadiyoon Itoophiyaa damee Harar Mokonnin Abarraa haasofsiisnee turre. Jireenyi isaan keessa jiraatanis har'aan dura haala waliigalaatiin isin biraan geenyeeti kan ture. Akka hojii isaaniitiin wanti isaan ummataaf hojjetan, ummata bal'aadhaaf hojjetanii turan wanni isaan ummataaf hojjetanii turan kan hammana ja'amu miti. Kanaafuu naannoonis haala isaan keessa jiran fuulduraaf dhalootaaf illee wanta kana dabarsuudha. Jecha naannoonis xiyyeeffannaatti kannitee namootan waan gaggaarii hojjetanii ummataaf yeroo ammaan tana immoo innis haalli inni keessa jiru akkuma kanaan dura isin biraan gahuudhaaf yaalleetti haalli fayyaa isaaniitis akkuma isiniif tuquudhaaf yaalleetti haalli fayyaa isaaniitis mee ammas haalli isaan irra jiran maali kan jettu kan isaan wajjin haasofnu ta'a. Mana isaaniitti argamneeti kan jirru kennaa ayyaana xiqqoo takka guddifatan isaanii qabannee dhufneeti kan jirru. Maayyiitti nu waliin turaan affeerraa teenya yeroo gaarii dabarsa. Olseenee gaazaxeessaa hangafa Mokonnin Abarraa kanaan dura raadiyoon Itoophiyaa damee Harar irratti beeytanii kanaan duras seenaa jireenya isaanii hanga mana isaaniitti argamuudhaan hojjenneeti kan jirru. Olseenee argamneeti kan jiru isaan biratti. Mokonnin Abarraa akkam jirtan? Nagaan dhuftan nagaan jira fayyaadha. Mee ammaan tana haalli fayyaa keessanii hoomee maal fakkaata? Haalli fayyaatti sababa dhibbaa dhigaatiin amma miilli kiyya kunis hedduun dalagu. Waliin deemuu hin danda'u morma keessatti ta'a bakka amma humni teessoo narraa xiqqaachaa jirti saniif amma gammachuu hedduun qabu. Uummataa wajjinis wal arguudhaaf ammas sossoo malee uummataa wajjin wal arguun hin danda'amtu sababa keessanii fi sababa firoonni hoggaa kiyya namoonni na gaafatan hoggaa dhufan oggusuma wal agarra malee amma hedduu walitti dhiyeenyi hin jiru bakka gammachuus hedduun qabu. Hojiiwwan baay'ee uummataaf hojjechaati kan turtanii akka hojii keessanitti ta'uu baatus hamma tokko gaazexeessitootaa fi waahillan kee hojiitii fi kunneen siquun namni hin beekanii? Ammatti ka durri wajjin dalaynee Mahammad Ahmed qopheetes Finfinnee jira innis hojiin isaa cimtuudha. Kan wajjin dargee hangafoota keessaa akkuma Ayidenis ni akirame. Amma Isaayyaas Hordofa qofaa jira innis hojii isaati ari'aa. Amma kan jiran tokkolleen hin jiran Ashaa Yusuf qofaatu na gaggaafata. Ashaa Yusuf isinis hojiin itti gaafatamtu sagantaa afaan Somaaleetti itti gaafaas jirtu. Amma immoo Finfinnee keessatti sagantaa afaan Somaalee keessatti dalayti. Amma bakka hedduu wal arguun hin jirtu. Anis waan hin bobbaaneef isaan san wal arguun hin jirtu. Hayyigaa akkuma beekamutti kanaan duraas yeroo lama dhufuudhaan gaaffii deebisaa isin wajjin gooneeti kan turre sanirraa uummanninis isin wallaalan kanaan duraas sagantaalee garaagaraa hojjechaati kan turtani. Mokonnin Abarraa gaara mul'ata kurfaa callee iddoo kurriftuu jedhamtutti kan dhalattani. Mee yaadachiisnu xiqqishoo? Amma dhaloonni kiyya gaara mul'ata ana kurfaa callee keessatti bakka kurriftuu jedhamtu san akka taate duraanis ibseetiin jira.
dhaloonni kiyya kun guraa qofa osoo hin ta'in gaara mul'ata qofa osoo hin ta'in gurmiis baddannoos bakka yoo firiin jira gaafaan nagaa qabu san deemee sosoo hin dalagaa gaafadha. Hojiidhaafis hoggaan bobba'e san amma gaafa hojiidhaan deemu san hedduu kan na gammachiisu uummataa wajjin wal harkee uummata keenya wajjin yaada kiyya wal dabarfachuu san na gammachiisaa ture manni na afeeraa anis uummataa wajjin uummata bohaarsuudhaaf waa hundanuu sagantaa barnootaa irrattis fayyaa irrattis akkanumattis sagantaa ijoollee irrattis hedduu waan hin dalageef uummanni sanumatti gammadee sanumatti bakka jiranirraa asitti na ergaa na dabarsanii bilbilaanis na gaggaafatanii amma dachaas jaarsoo ture amma garoo jira amma dhiyootana inni nama ergee na gaggaafate akkasitti haasaa wajjin waliin hedduu tureef ummatumaatu na gaafata malee uummanni kun gaafachin jiru amma rakkoo manaattis hin qabu amma kiyya kanillee dulloomee isa kanallee haaromsuudhaaf rakkoo hedduu na mudatee jira sababa saniif amma ga'isinii dhuftan hoggaa ja'an gammachuu guddoon na dhagahame maaliif ayyaanni kun ayyaana guddaadha. Ayyaanatti wal harkuu qofa osoo hin ta'in anuma yaadachuun kun waan guddaadha lubbuun tiyya ni gammattee jechuudha. Saniifuu qoytuudha yaadannoon tiyya tan durii oduu keessattis sagantaa keessattis abbaan baaburaa dhufee naan jaan oduu hoggaan dabarsu oduu san uummanni itti gammada haalaan sagalee tiyya hoggaa dhagayees ni gammada hoggaa na dhabees ni haara bakka. Saniifuu uummataa wajjin wal harkuun fi uummataa wajjin wal dhiyaachuun humnaa wajjii taatee amma jireef amma sagalmatti yatan hada yoda gafata manenu ni gammadu jechuudha malee rakkoon jirtu kabiraan jirtu rakkoon gama keenyaanis gaa jidduutti isin daganneeti kan turre gaazexeessaa hangafa nufillee fakkeenya guddaa taatudha. Gaazexeessitoota muraasa qofa gama keetiis dhufanii kan si gaggaafatanii akka hojii keetitti garuu gaa naannoonis xiyyeeffannoo itti kennite rakkoo isin keessa jirtan kana gaa isin cinaa dhaabbattee wanta isiniif godhamuu qabu. Akka isiniif gootu nutis qaama dhimmi ilaallatu gamanumaan nutis dhaamsa itti dhaammanna. Mee guyyaa ayyaanaa kana gaa isin laaluudhaaf dhufnee mee dhuficha keenyatti hangam gammaddan? Anaan gammada. Arraan tana akkuma hojiirra jiru sanin yaadadha bakka. Akkuma hojiirra jiru sanin yaadadha bakka. Gaafa ayyaanaa ammana kiyya takkaa ooleen beeku uummata keessattiin bobbee uummata keessattiin oola uummata wajjinin oola ayyaana. Arraa isin nama waggaa dhuftan san akkumaan dursan uummata keessa bobbee sanitti lalaa jechuudha. Gammachuun uummata wajjin malee gammachuun kophaatiyyaa gammachuun an taatu. Amma sinna keessa dhufnaan haraattiin qalbiin tiyyanii deebiftee jechuudha. Fayyaan kuyyaan haraan ni raafadhee fayyaa kiyya kanarree. Saniifuu gammachuu guddaan nan dhagahamaa bakka. Gammachuu guddaan nan dhagahamaa fuulduraafis haaluma kanaan yoo deemtan lubbuun tiyyaan ni turti, qalbiin tiyyaan ni turti, fayyaan tiyyaas ni turti jechuudha. Ni gammada jechuudha. Ayyee mee miilanumaan guyyaa ayyaanaa kanaaf gaa uummanni bal'aan ayyaana isaanii kabajachaati kan jirani. Dhaamsa baga geessaniitis gaa dhaammadhaati. Eejensiin sabquunnamtii naannoo uummata Hararii gaa kennaa ayyaana xiqqoo takka gaa isiniif qabeetii dhufee kan jiru nu harkaa simattan. Dhaamsa baga geessanii dhaammadhaa. Ani amma baga gammaddan jechuu kan hin barbaadu uummata Oromoo cufaa kan hin barnootaas fayyaas waayyuu karaa hundaanuu isaa hojjechaa ture san arra biraa fagaachuu sanu na yaadachiisa saniif baga uummata Oromoo baga nagaa nagaaydan baga qalbii tiyya sagalee tiyya tana dhagaysanii nagaa naa jiraadha anis fayyaadhaan jiraadha nan dagatii naan jaan. Kennaan tuni gaa inuma akkuma dhaloota haaraatti na lakkaa'usisa jechuudha. Arana adatanii ayyaana kanarratti na dhufuun armaan dhaladhee kan duraan arraan du'amoo bonuun du'amoo jee sodaatu san rakkaatee jirti gammachuu ammallee fuulduraafillee haaluma kanaan yoo na dura jettan lubbuun tiyya gammachuun guddoo taatee na deessitee turinsa inumaa miilaan deemullee ni danda'a jechuudha akkanaan. Haaluma kanaan nan dagateena. Ayyee gama fuula duraattis gaa deddeebinee kan isin laallu ta'uudha miilanumaan waada isiniif galla. Haalli fayyaa keessanis akkuma nuuf ibsuudhaaf yaaltanitti gaa dhiibbaa dhiigaatiin miilli keessanillee hedduu akka sossoo'an jirre nutis argineeti kan jirru. Gama fuula duraatti nutis gaa dhufnee akka isin laallu ganumanumaan abdii isiniif waada gallaa wanni dhaamsa dhaammattan yoo jiraatte maayyii irratti dhaammadhaati. Kennaa teenyaas gaa nu harkaa fudhattanii kan deemnu taanutis. Anammaa kan hin dhaammadhu akka reefu ati sina tuuteetidha.
amma ka hedduu wajjin turre Jaafaraalii faan Maamad Ahmad Qophee faan isaan hedduun Finfinnee keessatti ni jiranii as keessattis ka wajjin dalayne ka wajjin turres hedduudha amma dalagaa qofa osoo hin ta'in akka jaalalaa fi akka namota bolummaadhaanis obboleessi rabbi walirraa fagaatu amma na irraanfatanii jiranii maaliif na irraanfattanii na yaadadhaa ashaayis Finfinnee jettu bilbiltee akkam fayyaan kee nagaa jettaa jettee na gaafatte gammachuun sun guddoodha gaafachuun tun guddoodha sanuma kanaan haaluma kanaan akkanaaf yaadattaniin barbaadaa isinis rakkoo xiyyatanaa rakkoo manaatis isinin qaba fayyaa kanaas walaanamuu isinin barbaadaa hakimalee dhaquun dadhabeetiin bakka sababa miila kanaan bakka sosoon dadhabee kanallee namni yoo na yaadachiisee yoo namni na yaadate namni tokko na gargaare abbootiin qabeenyaallee kanneen dur miskiina ta'an arraan tana abbaa dureessa ta'anii kan jiranii isaan sunuu sagaleetti yoo kan hoggaa dhaga'an akka na hubatanii akka na barbaadaniin gaafadhaa bakka tanaan dhaamaaf. Galatooma isinis na galatooma. Warreen mana keessan teessanii sagantaa keessummaa daawwachaa jirtan gaa sagantaan teenya tana fakkaatti. Mokonnin Abarraa jechuun gaa isiniif himuun hin feesisu warreen sagantaa tana hordofaa jirtan. Kanaan dura sagantaalee hedduu irratti hojjechaati kan isaan turan raadiyoon Itoophiyaa damee Harar irratti jechuudha. Nutis gaa kanuma bu'uureeffachuudhaan yeroo yerootti akka mootummaan yookaan uummanni wajjin tahanii isaa wajjin hojjechaa turan hiriyoonni isaatis akka isa yaadatan mootummaanis gama isaatiin wanta godhuu qabu. Uummataaf warreen hojjechaa turan kana gama fuulduraatti baasee rakkoo isaaniitii fi hanqina isaan qaban rakkoo isaanii kana fureegaa gama fuulduraattis nuufis gaa warreen fakkeenya ta'an nutis isaan laallanneet boruun teenya maal taati tan jettu kan ammumaan yaadnu warreen mana keessan teessanii sagantaa tana hordofaa turtan gaa sagantaan teenya tana fakkaatti sagantaan ayyaanaaf jennee walitti qindeeffannee isin biraan dhagaa turre torban sagantaa fakkaataadhaan kan walitti deebinu taha kennaa xiqqoo yaadanii nutis arraaf isaaniif finne kana gaa isaaniif kennine sagantaa teenya tan arraan tanaa kan waliif galchinu taha ogeessi kaameraa Afandii Mahammad Helen Jamanin ture qopheessitee dhiyeessuun sagantichaa sagantaalee teenya tanneen hafan wajjin yeroo gaarii dabarsaa. City, Summa Janachun, Dufabo City, Odo Arka Hinkufne, Ya Dexida Kifti.